Hope Channel Ethiopia. Boleh adunya marah sagantaa keenya kan daawwatan hundumti keessanu akkam jirtu nagaaf ayyaanni waaqayyoo bakka jirtan marattiyyuu isiniif haa baay'atu jenna hordoftoota qophii keenya kun qophii maaddii faaruuti qophii maaddii faaruu tamsaasa hoppi chaaneelii itoophiyaa irraan torbanitti yeroo tokko kan isiniif darbu yeroo ta'u har'as akkuma baratame ogeessota istiidiyoo keenya mara waliin ta'uudhaan sagantaawwan filannoo faarfannaa garagaraa qiqindeeffanneetu jirra haga xumura qophii keenyaatti nu waliin tura waaqayyo bakka jirtan hundumaatti sina eebbisu. Tole har'as egaa dhimmoota faarfannaa fi faarfattoota irratti faarfannaa yeroo isin affeerru qabiyyeewwan faarfannaa faarfattoota maal fakkaachuu qabu maal fakkaata ka jedhu irratti waan gaggabaabaa dubbachaa faarfannaa isin baay'ee jaallattaniitii fi caalmaatti jireenya keessanitti firoomfachuu qabdu jennee yaannu muraasa qophii keenya guyyaa har'aa keessatti yeroo qabannee dhiyaannee jirru jalqaba irratti faarfannaa galata beekaa bakutoo fi caaltuu waddeessoo gooftaa galanni keeti jedhanii kiliippi baay'ee bareedaa kan isaan hojjetanii nuuf dhiyeessan tokko as ogeessonni istiidiyoo nu affeeru mee faarfannaa kana daawwannee tolitti deebina. Kan keti, macam kan keti.
Yerosi wa matani chadiftu na majala wata Aka jarakati ni nadamu na ugalata Yerunchichi omara, nubale subyada Ati mo chadito kan ko vesel kada Kanabdi kutati ati sabito ta galani sifta o fudu galata Yero si wamatani chadito na majala wata apangara kake inarkamu fudu galata Fatanoma hinshaku farfanna baye garida kelerinsas farfanna baye garida irgawan achike sajiranis chalmat galata waqayo kan agarsi sanifi waluma galek indomin muzika farfanna kana kesajiru baye kan namatitolu namni gammade kesosat mira gammachudan waqiyon galate fachu akadendawti muzika hojeta meda farfato takana bekafi chaltu La fajerta ni tuwaka yo, sina ebi sujachur. Jalanna, farfanna niga, wantuli hiddu of kisa. Aba, farfanna kisa tika amuta gara gara. Argina, farfannan buuru marra, taitili yokin matadure irrati barrefa murakani nikabu. Farfanna kisa ti. Bufata nijadamu yokin matadure in farfanna sanafi, lakosunni irraf jalati farfanna sana utubu raf, hirirani labbatan, kama farfannati. Waluma galagaru, Matadure farfanna tokko keessatti wantoleen lakkoofsota gadii keessatti argamanii farfanna gara olitti matadureedhaaf kenname sana jabeessuudhaaf utubuudhaatiif hiriiru jechuudha. Farfanna tokko keessatti lakkoofsa sadii yookiin afur dhaggeeffanna yoo ta'e walumaa gala qabiyyeen farfannaan sun keessatti barreeffamu farfanna tokko sana farfanna jechisiisuudhaatiif birkii yookiin akka utubaatti matadure farfanna sana utubuu dhaafidha kan isaan hiriiranii dhaabbatanii farfattoonni baay'ee niga hubannaadhaan
ogummaadhaan kadhannaadhaan qorannaadhaan faarfannaa gaafa barreessanii faarfannaa isaanii keessatti amaloota akkasiiti kan nuti arginu. Mee faarfannaa tokko asis na ferreetu waa'ee faarfannaa sanaaf qabiyyee faarfannaa sanarratti immoo waan gabaabaa riyaakshinii goona faarfannaa faarfata girmaa'ee baay'isaa keessa wangeela badhaadhummaa faarfannaa jedhu tokkotu jira. Qabiyyeen faarfannaa kana lakkoofsonni faarfannaa kana keessatti barreeffamanii jiran ergaan isaanii maali ka jedhu waan gaggabaabaa walii wajjiniitiin ilaalla. Sana dura garuu faarfannaa kana as istiidiyoodhaa isin affeerra. Wangeelli badhaadhummaa maali? Faarfannaa kana. Jireenya guyyaa guyyaa shaakala dhuunfaa keessatti yennaan guddanne nuunis akarboo sana ijaa malee baala qofaadhaan mul'anne. Kiristaan uumaa miti akkasii daawwala rahaba kee bareechu. Gaara keenya jijjiiree dibaabee sobaadee kaamsa keenu nolchu. Taa'ee yommuutti yaadu jireenyi kiristaanaa aarsaa gaafa taa'ee of gaanu salphaa miti siif jiraachurra siif du'uutu salphata. Hin barbaadu kufeera kaabaa kiristaanummaa bakkee tuffachuu na gargaari gooftaa koo afaan caalaa jireenyaan dhugaa dubbachuu. Hin barbaadu kufeeraa kaabaa kiristaanummaa bakkee tuffachuu na gargaari gooftaa koo afaan caalaa jireenyaan dhugaa dubbachu. Ilaalcha dhaloota irraa bulchiinsa lafaa ta'uun carraa guddaadha. Garuu dhugaan nuuf galee mataa ofii mo'achuutu milkaa'ummaadha. Namni mataa isaa moonee jireenyaan si mul'isu jechaa qofaadha. Garuu anabdiin kutu ayyaanni kee nama hundaaf irraa afaadha. Taa'ee yommuutti yaadu jireenyi kiristaanaa aarsaa gaafa taa'ee of gaanu salphaa miti siif jiraachurra siif du'uutu salphata. Hin barbaadu kufeera kaabaa kiristaanummaa bakkee tuffachuu na gargaari gooftaa koo afaan caalaa jireenyaan dhugaa dubbachuu. Hin barbaadu kufeera kaabaa kiristaanummaa bakkee tuffachuu na gargaari gooftaa koo afaan caalaa jireenyaan dhugaa dubbachu. Waa'ee mootummaa Waaqaa gooftaan durbaa kurnaniini fakkii isaa kaase jaalaa miseerroo eeguu
Ada cuma mulane tu gargar basle Iyi alkani walaka Arras radi bi ahasena namota Undu mafayan jenu Gege sani debi ukana mamota Tae yomuti yadu Direnye kirisana arsa gavatai Ofganu salpa miti Sifjira churra sifju utu salpatai Imbar vadu kuferai Kaba kristan umma bakke tu fachoy Nagar gari gofta ko Afan chala jre nyan duga dupacho Imbar vadu ko verahay Kaba kristan umma bakke tu fachoy Nagar gari gofta ko Afan chala jre nyan duga dupacho Nukaro rifayina Loteri miti charaha namni lalatu Dumfati devi lana Tutaj miti gafini nugafatu Adunya narguvete Namadu gatul fina kitif jiratu Ojiti ku berbada Wangeli di Ramadan nama niatu Ta'i yomuti yadu Direnyi kiri sana arsa gavatai Ofganu salpamiti Sifjira curra sifju utu salpatai Imbar vadu ku ferahai Kaba kristan umma bakke tu fachoy Nagar gari gofta ko Afan chala jre nyan duga dupacho Imbar vadu ku verahay Kaba kristan umma bakke tu fachoy Nagar gari gofta ko Afan chala jre nyan duga dupacho kana akasin dawotani te bifamtan nu gadubachu foma hinshaku bo jalqabara germayedan waqeysa ebisu jechun jalladda nu gadubachu farfannan kun farfanna sibila cala jabal namonni farfanna akasi barresani yeroonduma namota wadubisanida wadubisu qofoton tani wandubisan sana ogummadan hubannadan namota wadubisanida Matarre farfanna kana kesetti woluma gala qabiyensa wangeela badadumma giddugale sa godatu yumale ergansa baaye ballafi kara heddu hubatamuda ega farfannan yo akasta ademe tokofa kana mni dagefatu na magoda lamma fa erga farfanna sanafi woluma gala qabiye farfanna sana mi dagseto kanini argamu farfanna kana tisinis redebitani akasin mana kesani tidagefatani tin ebifamtan yeronsin aferu garaysat anutti darbuda farfanna farfattota bufata green lake kesetti wayyonni sodaachisan addunya kana rasu harrasnu eggata enyutu murteffate hagadumaatti obse amantin abata farfanna jedu tokkotu jira farfanna kana isin afera ittiyebifama qabiyesaf walitti debina
Thank you.
Faarfannaa kana keessatti waan hedduu argina. Faarfannaan kun walumaa gala waan gara xumuraatti addunyaa kanatti dhufu erga akeekee booda. Otoon guyyaan sun hin ga'iin namoota mul'achuu qabaniif waamicha godha. Jalqabarra wayyoonni sodaachisaan addunyaa kana raasu. Har'as nu eeggataa. Eenyutu murteeffatee hamma dhumaatti obsaan jabaatee dhaabbataa? Fakkeessuun kana deeman yommus abdii kutanii booddeetti deebi'u. Garuu badhaasa qabaa kan kaachuusaa xumuree biyya lafaa moo'u. Wayyoonni sodaachisaan sun namoota baay'eef wayyoo haa ta'u iyyuu malee namoota baay'eef immoo guyyaa badhaasaatti ergaa jedhutu faarfannaa kana keessa jira. Namoonni baay'een abdii kutatanii teellaatti deebi'u. Namoonni baay'een jireenya amantii isaanii keessatti ni laafu, ni dadhabu, ni mudhuku waan baay'eetiin abdii isaanii kutatu. Fuuldura keenya garuu wayyoo guddaatu jira. Wayyoo kana bira ga'uuf namoonni aarsaa garagaraa kaffalu erga jedhanii booda faarfattoonni kuni garuu namni jabaatee biyya lafaa kana immoo guyyaan sun guyyaa badhaasaati erga jedhee booda namoota tokkoof garee namoota wayiif immoo waamicha godha. Gareen namoota kana Eliyaasota warra jedhaman ol ka'aa isin Eliyaasonni warri ifa ulfina waaqayyoo ibsuuf waamamtanii ol ka'aa isin Eliyaasonni. Daddafni addunyaatti dhugaa himnaa ergama keenya maaf irraanfannaa mootummaa waaqaaf wal qopheessinaa. Seentarii wangeelaa isa kanadha. Wiirtuun lallaba wangeelaa isa kanadha. Namni hundumtu mootummaa waaqayyoof akka qophaa'u. Faarfannaa kana keessatti jalqaba waa'ee wayyoo sodaachisaa waa'ee guyyaa isa sodaachisaa sana erga ibsanii booda namoota mo'aniif badhaasni akka jiru erga ibsanii booda namoonni. Guyyaa kanaaf namoota qopheessan garee wayii jiru isaan Eliyaasota jedhamu. Akkuma Eliyaas barasaa keessatti namoota Israa'eliif tulluu Qarmeliyoositti ba'ee waamicha godhee dhumarratti wal'aansoosaa injifannoodhaan goolabe ol ka'aa Eliyaasonni. Taa'aa jiru jechuudha Eliyaasonni hojii isaanitti kenname hojjechaa hin jiraniidha. Yaarrimee faarfannaa kana keessaa kan nuti argannu ol ka'aa isintu ifa ulfina waaqayyoo ibsuuf waamame. Jedhanii erga ibsanii booda daddafneetu ariitiidhaan jechuudha. Daddafneetu addunyaatti dhugaa himna. Biyyi lafaa kun dhugaa haa dhageessu. Waa'ee Yesuusiin haa bartu. Waa'ee fayyinaa haa bartu. Gara qajeelummaatti haa deebitu. Ergama keenyatu isa kana. Isa kana maaf irraanfannaa waloodhaan walii keenya mootummaa waaqayyoof qopheessina yaada jedhutu achi keessa jira. Lakkoofsota gara gadii keessatti akkuma amma dhaggeeffachaa turtanii bineensichi dhaabbatee. Dhaadannoo isaa guddisee dhageessisaa jira. Warra dhuunfaa waaqayyoo ta'anitti inaafe baay'ees dheekkameera. Kanaaf nu barbaachisa. Namni cubbuu ifatu akka Yohaannis ifa dhugaa qabatee kutannoodhaan haa ka'u har'as Eliyaas jedha. Yohaannis maal hojjete? Eliyaas maal hojjete? Eliyaas bara mooticha Ahaab sodaa tokko malee wangeela lallabe dhugaa injifachiise jechuudha. Yohaannis inni Eliyaas lammaffaa jedhamee waamamus maal godhe? Gaafa cubbuun gola mootii keessaa biqilu balbala mootii banee seenetu yaa mootii wantati goote kun cubbuudha jedheetu akeekkachiisaa waaqayyoo itti dubbate. Har'as Eliyaasonni ka'anii dhaabbachuu qabu. Yeroo bineensichi yeroo wanti hundumtuu jabaatu yeroo qomqabaa kana keessa Eliyaasonni ka'anii hojii isaanitti kenname hojjechuu qabu. Baay'ee faarfannaa qofa miti kuni lallaba wangeelaati jechuudha. Egaa faarfannaa akkasii barreessuudhaaf baay'ee dubbisuu nu gaafata. Baay'ee kadhachuu nu gaafata jechuudha. Faarfannaa humna qabudha. Faarfattoota kanaan waaqayyoo sinaa eebbisu jechuun jaalladha. Wayyoonni sodaachisaan addunyaa kana raasu har'as nu eeggata. Faarfannaa kana dhaggeeffachaa qabiyyee faarfannaa sana keessa jiraniin jireenya keenya wal'aansoo isa dhumaa sanaaf qopheessuun baay'ee barbaachisaa akka ta'e irraa dubbanna. Egaan kabajama hordoftoota qophii keenya ammas qophiin keenya akkuma itti fufetti kan inni jiru faarfannaan dhuma irratti isin affeerree waa'ee faarfannaa kanaa irraa dubbannu faarfannaa faarfataa
Iyyaasuu oliiqaati. Faarfataa Iyyaasuu oliiqaa. Faarfannaa isaa keessa egaa abjuu isinii fiigna, mootonni dachee, warri maalummaan bara kanaa isiniif galuu diddee, akkanuma ture bara mootii Baabilooniyyuu guyyaa isin boqotu halkan hirribni irra hin jiru. Hibboo rakkoo ta'e Daani'eel 1:2 himee hin dhaggeeffate mootichi Baabiloon hoogganullee barri mootummaa kee kanuma karaa irraa gorii akkana jedhee mootiitti hime ati hin dogoggoriini. Nus akkanuma jechaa jirra mootota bara har'aa mul'achuu ilma waaqaatu ga'e dhaga'a of baraaraa jedha. Faarfannaan kun macaafa Daani'eel 2:2 naannoo sanatti kan jiru irratti kan inni xiyyeeffatee barreeffame. Wantolee addunyaan kun keessa jirtu hubatanii wantolee itti aananii dhufaniif immoo waa akeekuudha. Faarfannaan akkasii raaga jechuu dandeenya. Qabiyyeen faarfannaa egaa si lakkoo dubbachuuf yaal waan darbe yaadachiisaa waan keessa jirru mul'isaa kanaaf akeeka jechuudha. Faarfannaa kana keessatti mootichi Baabiloon maal godhe abjuu abjoote sanaa fala dhabe gaafa fala dhabu kalidoota warra jedhaman. Ayyaana laaltota warra jedhaman xonqaa'ota qaallota biyya sanaa walitti qabe abjuu koonaa hiikaa jenna furmaan ni dhibe. Dhumarratti Daani'eeltu argame namni abjuu mootii hiiku. Daani'eel kun nama waaqayyo wajjinii walii galu ture, nama abboommii waaqayyo eegu ture, nama baay'ee yaadisaas, tajaajillisaas, jireenyisaas nama waaqayyootti dhiyoo ture jechuudha. Rakkoo sana hundumaa nama moggaatti dhiibametu moggaarraa waamame dhumarratti furmaata hime jechuudha. Achi keessatti qabiyyee abjuu mootichaa keessatti guutummaa haga xumura addunyaa kanatti taateewwan jiraniif mootota dhufanii darban ilaalaa turre. Mootichi garuu umurii isaa guutuu akka waan addunyaa kana bulchuutti yaadaa ture. Har'a jedha faarfataan kun addunyaa kanarra rakkoo hedduutu jira. Rakkoon beelaa jira. Rakkoon waraanaa jira. Rakkoon dhukkubaa jira. Taateewwan fuula lafaa kanarratti sirni uumamaa jeeqame. Biyyi lafaa rakkina guddaa keessa jira jechuudha. Kun hundumti isaayyuu hibboodha jedha faarfataan kun qabiyyee faarfannaa sanaa keessatti. Isa kana furuudhaaf mootonni, saayinsistoonni, hayyoonni ogummaa garaagaraa warri baratanii yaada furmaataadha kan jedhanii hiddama yaada isaanii yeroo isaan barreessaa jiranitti lakki furmaanni isa kana miti wanta isin dagattantu jira jedheetu waan macaafa qulqulluu keessa fala ta'u. Sinittima karaa irraa goraa. Dhufa ilma waaqayyootu ga'e waan ta'eef sagalee waaqayyoo hubadhaati of baraaraa. Herga jedhee booda gara gadiitti kirkira xumuraatu qaqqabe wanta aduu jalaa kanaaf barbaadamee dhibame furmaanni waa maraayedha. Waan hedduu argaa jirra biyya lafaa kanarratti dhukkuboonni baay'een addunyaa kana goolaa jiru daawwaa hin arganne waraanni baay'een addunyaa kanarratti biyyoonni baay'een fincila walirratti gaggeessaa jiru nagaan hin argamne. Addunyaan kun beelaan rukutamaa jirti. Jireenyi fooyyeensa jireenya dhala namaa hin fooyyoofne. Wanti hundumtuu toora gargadhiiseera. Inni kun kirkira xumuraati. Kana booda biyya lafaa kana bayyanachiisuun hin danda'amu. Yoo namni sagalee waaqayyoo dhaga'ee lubbuusaa jireenya baraaf qopheessee jireenya xaanutti darbuudhaaf yoo akeekirraa kan hafe filannoon gara biraa hin jiru jedha faarfataan kun faarfannaa baay'ee humna qabu. Faarfannaa yeroo kanatti baay'ee dhaggeeffachuun isaa namatti toluu fi faarfannaa yerootti Iyyaasuu waliiqaa lafatti jirtu hundumaatti waaqayyo waa'ee faarfannaa kanaaf isaa eebbisu jechuun jaalladha. Mootonni dachee warri maalummaan bara kanaa isinii galuu didee akkanuma ture bara mootii Baabilooniyyuu guyyaa isin boqotu halkan hirribni jarran jiru. Egoo rakkoo ta'es Daani'eel 1:2 hime hin dhaggeeffate mootichi Baabiloon hoogganullee barri mootummaa kee kanumaatii karaarraa gorii.
akkana jedhe mootitti mee adun dogoggoriin nus akkaanuma jechaa jirra mootota bararraaf culuma waaqaatu ga'e dhagaa'uuf baraara. Beekaaf wallaalaan fiigicha xumuraa fiigu jireenya fuulduraa dagatee utuunni kurkuru dhingatatti dhufaa kiyoon akkasiin biira qabu maal ta'ee namni waa'ee lubbuu maaliif kuban qabu dhagaaf juusinii fi namootonni dachee warri maalummaan baara kanaa isinii galuu didee akkanuma ture bara mootii baabiloniyyuu guyyaa simbokkotu halkan hirribni jarran jiru eeggoo rakkoota isjaaniyel tokko lamaanime hin dhaggeeffate mootichi baabilon hogganullee barri mootummaa kee kanumaatii karaarraa gori akkanaa jedhe mootiitti mee adun dogoggoriin nus akkaanuma jechaa jirra mootota bararraaf culuma waaqaatu ga'e dhagaa'uuf baraara. Kabee wanta aduu jala kanaaf wallaalamuutti jira furmaanni waamara jigde jigde kan jedhu sagaleetu darbaa jira hin kufti deebitee siin kaatu baabiloon bararra dhagaaf juusinii fi namootonni dachee warri maalummaan baara kanaa isinii galuu didee akkanuma ture bara mootii baabilooniyyuu guyyaa simbokkotu halkan hirribni jarran jiru eeggoo rakkoota isjaaniyel tokko lamaanime hin dhaggeeffate mootichi baabiloon hogganullee barri mootummaa kee kanumaatii karaarraa gori akkanaa jedhe mootiitti mee adun dogoggoriin nus akkaanuma jechaa jirra mootota bararraaf culuma waaqaatu ga'e dhagaa'uuf baraara. Qabataa dukkanni sodaachisaan lafa ogeessota duwwaatu badiisicha irraa afa erga didee tuttureera dhaloonni seera waaqa kanaaf baabiloon jiguuf jetti dhagaa yaa nama dhagaaf juusinii fi namootonni dachee warri maalummaan baara kanaa isinii galuu didee akkanuma ture bara mootii baabilooniyyuu guyyaa simbokkotu halkan hirribni jarran jiru eeggoo rakkoota isjaaniyel tokko lamaanime hin dhaggeeffate mootichi baabiloon hogganullee barri mootummaa kee kanumaatii karaarraa gori akkanaa jedhe mootiitti mee adun dogoggoriin nus akkaanuma jechaa jirra mootota bararraaf culuma waaqaatu ga'e dhagaa'uuf baraara.
Farfannan itti aanne as studio dai sinaferru farfanna farfattota walda adventsi guya torofa qarsa lakofsa lamfa gare kanaani gabbine jedani kanisan farfatani farfanna baye warabinsa namattitolu kellerinsa kanini namattitolu fi daritera gari dan farfanna qinda yejchu indendenya gabbine waye cubbu kenyaf gabbine jedani farfanna isanittin arara waqeyo gafatanida farfanna kana as isi studio dai sinaferra farfanna kana wajjinin yero ebba qabada Amamo nafgale hundinu
Kenya guya hara waliti abudaf jenna farfanna tokko sinafira farfanna farfattu lalise emru dimiko sibiretti yonaf ilalame male takkam fayu camniko harka orman yowal aname farfanna yedelo baye bareda qabufi farfanna jechota baye babaredo dan qindaani hala namni dunfa sat kesajiru gara waqayyotti kan ibsuda farfanna kana kesa wanti guddanu te argannu tokko wan hundumtu harka namat yobade hala garagara namni yomi dami rafamu kesatti kakunnama halotan danqamu kesatti abdi dabu kesatti deggar sadabu kesatti waqayyo ijolle saf waakennu akka inni hindamne waqayyo ijolle saf waankennu akka inni hindamne harka waqayyo caalammo furmaata harki gara bira nakkan jirreda laliseen farfanna sheke sette kan sheen akeekte uguma harka nama itti cabu dandeenya halami damu dandeenya wa baaye dandangefamu dandeenya wantole kana hunduma sirreesu daf garu furmaataf harka waaqayyoon ala harki gara biraan akkan jirre herga dubbatte boodde gargaarsike amayyu na barbaachisa erga jedu farfanna kana keessa jira farfanna baaye namatti tolu farfanna erga gudda
qabuda farfanna kan as studio da isinaferra farfanna kan wajini yero e baqabada Wada ki sanara wadu Kakungku sepulte karaku neruku site Yomire angkana ragal batu Lefti una nuna jolu manar kasamte Arki ku sepulak tefufi Sodangku kana yesusal tokof nelali Sirka jirati furmani Dimbiku sibirati Yona vila lami male Bakan vayu tamliku Arka urman walaname Na huyam manake Inde mungufta sidise Nafta tete de ojaba Gufta sit nabu kutise Gavundi labanis Pitaf mirge da watani Pira fiu pirara wani Ijole ke yamni lata Wangare da kanawani Ijole ke yamni lata Wangare da kanawani Sudati arka kos jabesi kami kakun ko salutan udati malif cita gofta davina kakabi bitaf mirga kun yo kais bubben kun mata ansa gale kini gada jicha ke to kiti dan kile sigab jida kanafani jejabada imbiko sibirati Yona vila lami male Bakan vayu tamliko Arka urman walaname Na fuyam manake Inde mungufta sidise Nafta tete de ojaba Gufta sit nabu kutise Gafunti labanis Pitaf mirga da watani Pira fiuf mirare wani Ijole ke yamni lata Wangare da kanawani Sosim gala Utati jawadra tidak Kunan jitu Maafan budi ku ilala Mijetis Mijetu batus Jireni lepa Ansu matam polu gale Opse mas Yeka gufta Kayu bini Leftis yoga gala gale Adara Waka ku Jajabir si mogule ku Akan nama tusmi aku Nafkin ni Dah layai ku panembaku Adara Wagaku Jajabi asimu guliku Akan nama tusmi aku Nafkin ni Dah layai ku panembaku
darbo jejebe simo gole ko akanna tusbiya ko na kenni dahle yai ko parbabu arara waga ko jejebe simo gole ko akanna tusbiya ko na kenni dahle yai ko parbabu Jejebe simogule ko akanal tusbiya ko nafkini dale yai ko parbabu arara wagabu jejebe simogule ko akanal tusbiya ko nafkini dale yai ko parbabu Kole igan kabajamtoota hordoftoota qoppii keenya harraaf qiqindeeffanne kan nuti isiniif dhiyeessine faarfannaa haga ammaatti daawwattanidha ittiin akka eebbifamtan homaa shakkii hin qabnu jaalala waaqayyoo yoo ta'e torbe faarfannaawwan gara biraaf qophii wal fakkaatuutiin walitti deebina hagasitti nagaaf fayyaanni waaqayyoo isiniif haa baay'atu qophiilee poppi chaaneelii kanneen biroo wajjiniin yeroo eebbaa qabaadha gama kootiin nagaatti.